Hin sobinaa. ምንም የታያችሁ ራእይ የለም። አትዋሹ። ምንም የታያችሁ ራእይ የለም። Lolli maaf natti kaa lolaa dhugaanoo qabaa harka isaa na wajjini dinni koo maaf dadhabaa dubbadhu sagalee kee dinni koo faca'u kennaa kee nama ladhu galaanni siif haa ta'u. ውሸታቸውን ለሚሰሙ ሕዝቤን እያታለላችሁ ስለ ጭብጥ ገብስና ስለ ቁራሽ እንጀራ በሕዝቤ ዘንድ አርኪሳችሁኛል። Mul'ata isin agartan hin jiru, mul'ata sobaati. Mul'anni keessan mul'ata du'aati. Kiristoos isinitti hin dubbatu. Hojiin keessan gaarii miti. Amantaan keessan dhugaa miti. Kiristoos sobduurra, sagaagaltuurra, hattuurra, saamtuurra ክርስቶስ በዝሙተኛው ላይ፣ በሐሜተኛው ላይ፣ በነውረኛው ሰው ላይ አድሮ አይናገርም። Faariyoon qopheessusi loltoota jabaa filee akkati isa caaltu aangoon keessaaf hin galle sodaaddos galaanicha fuulduraatti ilaale gargaarsa si kadhannaa galaanichi tamsa'e. እንደው ቃሉ አታቃሉ። እናንተ ኢየሱስን ያላችሁት እኛ ኢየሱስ ያንልም። ኢየሱስ ሱስ ነው። እኛ ኢየሱስ ክርስቶስ ነው የምንለው። በነጠላ አይጠራም ስሙ። አልፋና ኦሜጋ ነው። Nuti bar ኢየሱስ hin jennu Yesuus hin jennu ኢየሱስ ክርስቶስ kan jennu ኢየሱስ ክርስቶስ maqaa baay'eedhaan hin waamamu። በነጠላ ኢየሱስ ክርስቶስ አይጠራም። ኢየሱስ ክርስቶስ አልፋና ኦሜጋ jalqabaa fi dhuma kan hin qabu kaleessas kan beektu Tawaahidoon har'as ni beekti. Kiristoos Iyesuus Waaqa bara baraa mootii bara baraati. Isa malee kan waaqessinu hin qabnu. Duukoo murteessanis yaadaan walii galanii yaa'itti na baasanis cubbamtuudha jedhanii maqaa koo balleessanis maqaaraan fudhadhe lafa isaa yaadan miti jireenyattaan butadhe. Warra kabajamuu qabu immoo kabajuun ክብር ለሚገባ ክብርን መስጠት ደግሞ ዋጋን ያሰጣል። ለዚህ ነው ይህንን ልላችሁ የፈለግኩት። መናፍቃን ባትሰሙ ተቀበል ነው እንደ ዘመኑ ዘፈን። ስለዚህ ቤተ ክርስቲያን የክርስቶስ ደም አለባት፣ አትፈርስም። እኛ እኮ በእርዳታ አይደለም ያመጣ ነው ይህንን ሃይማኖት፣ በዘይት አይደለም ያመጣ ነው፣ በሳልባጅ አይደለም ያመጣ ነው። ሐዋርያት ምዕራፍ 8ን ከቁጥር 17 አንስቴ አንብብ። እዛ ኢትዮጵያ ክርስትና የተቀበለችው ታሪክን በመስማት ከዚህም ኢየሩሳሌም በጋዛ በኩል እየሄዱ ለስግደት ሄዱ ነበር። እዚህ ሃይማኖቱ ሳይስፋፋ ኢትዮጵያ ኦሪትን እኮ ተቀብላለች። ሕግና ነቢያትን ልሽር አልመጣሁም ይላል ቃሉ። Waaqayyo bar seeraaf raajota diiguu hin dhufne akka shakkitootaa kana manni kiristaanaa haa diigamtu mana kiristaanaa hin dhaalla akkuma አሁን በዚህ ሰሞን መስቀል አደባባይ እንወርሳለን። መቼም ይሄ መንፈስ ያለበት ሰው ቤተ ክርስቲያንና የቤተ ክርስቲያን ጉዳይ አይሆነውም፣ ያቃጥለዋልና። በወንጌልቱ ብንገናኝ Lolli maaf natti kaa lolaa dhugaanoo qabaa harka isaa na wajjini dinni koo maaf dadhabaa dubbadhu sagalee kee dinni koo faca'u kennaa kee nama ladhu galaanni siif haa ta'u. Beekaa callistee malee keessa doonichaa jirta. Sagalee du'aaf dhufe jireenyatti jijjiirta. Himmamoo seen amanaa amantii kootirratee. Jiraachisaa koo jirta, galaanni si baqatee. Lolli maaf natti kaa, lolaa dhugaanoo qaba. Harka isaa na wajjinii, dinni koo maaf dadhaba? Dubbadhu sagalee kee, dinni koo faca'u. Kennaa kee nama ladhu, galaanni siif haa ta'u. Maqaa raanaaf laatteen si jalaa waaddeera, wanta naaf goote hundaa galata dhiyeesseera. Sagaleen boojuu badee mo'ichaatu dhaadata. Maqaa kee yeroo na'u diinaatu na baqata. Lolli maaf natti kaa, lolaa dhugaanoo qaba. Harka isaa na wajjinii, dinni koo maaf dadhaba? Dubbadhu sagalee kee, dinni koo faca'u. Kennaa kee nama ladhu, galaanni siif haa ta'u. Lolli maaf natti kaa, lolaa dhugaanoo qaba. Harka isaa na wajjinii, dinni koo maaf dadhaba? Dubbadhu sagalee kee, dinni koo faca'u. Kennaa kee nama ladhu, galaanni siif haa ta'u.